abdiiko guyyaan si wajjin bultoo jaarradhee cidha keenya gaggeeffannee mana tokko keessa si wajjin jiraachuu jalqabu gammachuun natti dhaga'amu hin beeku. Tokkitti lubbuu koo hin qabu. Dabarsisiif kennuu boodan deebi'u. Baay'een si jaalladha. Lubbuu kona maal taate immoo maaloo maaliif si bisaan kun nu ajjeesuuf nu barbaadaa jira. Maaliif si godhe dhala koo maal? Re'aa jechaani kan diinatti laatanii sokkaniire yoo hammaate iyyuu waliin du'uura malee. Hojii manaa seeraan hojjechaa hin jirtu. Barreeffama dareetti silaachaa jiru barreessaa hin jirtu maal rakkoo qabdaa? Ana akka kudurii miti. Walumaa galatti hiikkaan barnootaas ta'ee hiikkaan dubbisuun harkaa badee jira. Dhiifama naaf godhee addumaanii badiin koo gurguddoodha akkaanii. Aansiin gana seetee barsiin ganu aanee. Ansingata sete barsingatu ani garanko ndagatu ala gafatani